Haati manaa itti jallatte Rabbi si haa qajeelchu. Yaa dardara haadha manaa hin qabne Rabbi sini haa kennu. Yaa Rabbi nama har'a masgida seene kana gammachuun adda nuu kaasi. Ilaahii amiin jaani yaa Rabbi irraa naa qeebale. Yaa Rabbi ummanni kun amiin je'e yaa Rabbi irraa naa qeebale. Yaa Rabbi ummanni kun amiin jaani yaa Rabbi irraa naa qeebale. Abo Rabbi sin haa qeebalu. Wallaahi Rabbiin namarraa qeebala, Rabbi sinirraa haa qeebalu. Miskiinummaa fi wallaalaa mee har'uma Rabbi sinirraa haa baasu. Aboo miskiinummaa bakka isin hin mul'anne Rabbi nurraa haa geessu. Yaa Rabbi biyyi teenya tun miskiina, yaa Rabbii keenya nuu duroomsi. Mee miskiinummaa biyya tanaatti aamiin jee kaabboleessu. Biyyi teenya tun miskiina, biyya xiqqoodha, yaa Rabbii keenya nuu guddisi. Mee rakkina waliigalaa qabna, rakkina dhuunfaa qabna, rakkina waliigalaa mee Rabbi nu haa baasu. Nu hundi kun yaada waliigalaa qabna, yaada dhuunfaa qabna, yaa Rabbi guyyaa har'aan tanaa kana nu baasi. Ilaahii amiin jaanii yaa Rabbi irraa naa qeebale. Yaa Rabbi cufa nama harka ol qabatee qullaa Rabbiin irraa gadi hin deebisin. Nabi Muhammad nama harka ol qabate Rabbiin harka isaa qullaa gad deebisuu qaanfate jee aboo Rabbi isin haa qaanfatu. Arra Rabbi isin haa qaanfatu. Yaa Rabbi warra girdoo keessaa saniis yaa Rabbi kiyya naa milkeessi. Yaa Rabbi warra reefuun tana shi'aana si du'aa'ii godhi jee cufa kan inni irraanfadhe Rabbiin irraatti haa guutu. Nama tokko haadha mana kiyyaa naa da'uu jira jee mee haadha manaa sangaa Rabbi nagaan haa hiikuuf. Rabbi nagaan haa hiikuuf. Nama isiin deessu aalima Rabbi haa godhuuf. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Mee takka namuu waan barbaadan irra geeffadha mee namuu. Mee namuu niyyadha yaa akhi Rabbiin namaa guuta. Aboo mee niyyadhu. Aboo Rabbiin namaa tahaa niyyadhu yaa dardara kiyya. Yaa aboo mee namuu niyyadhu hajjiis faas jee niyyadhu rizqii bal'oo afran milkii faa jee niyyadhu. Irra geeffadhaa mee namuu. Aboo sa'a Rabbiin ijaabaa isin gubbaa Rabbi nu haa buusu. Mee namuutu ni yadda anis waan akkana akka Rabbiin haa ta'uun barbaada. Anis jaa ni yadda. Ni jettanii? Namuu irra geeffattanii? Afran milkii yaa isaa baaftanii? Afran milkii ni jettanii? Ilaahii ni jettanii jiranii yaa Rabbi irraa naa qeebale. Yaa Rabbi warri magaalaa laange miskiinummaadha jibbani yaa Rabbi irraa baasi. Ilaahii biyyi tun miskiina biyyi tun miskiina yaa Rabbi miskiinummaa irraa nuu fuudhe. Aboo biyya tun miskiinummaa Rabbi irraa haa baasu. Ulamaa'iin biyya biraa bar biyya du'aa'iidhaan biyya keessaa miskiinummaa baasu jiranii. Du'aa'uma tanaan baafnaa itti qabsooynaa miskiinummaa Rabbi nurraa haa fe'u. Miskiinummaan qonyonyaa Rabbi nurra haa baasu. Yaa Rabbi miskiinummaa magaalaa laangee guyyumaa irraa Rabbi nurra haa baasu. Wallaalaa fi miskiinummaa arruma Rabbi nurra haa baasu. Yaa Rabbi manni kun nagala aamiin jaani yaa Rabbi naa qeebaliifi. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi hortee nama har'a masgiida ol seenee kana waan isaan dahuu deeman waan isaan ganaa dhaluu deeman aalima akka Sheekh Ahmad Watar Sheekh Aliyyii Caatee Ilaahii siitu danda'a yaa Rabbi ilma akkasii nuu kenniife. Aboo namni ilmaan diin hin qabne ilmaan diin Rabbi isinii haa kennu. Yaa Rabbi warra laangee ilmaan diin yaa Rabbi naa kenniife. Yaa Rabbi maga ganda laangee ganda diinii duniyaan tole yaa Rabbi naa taasis. Yaa Rabbi magaalaa laangee keessaa muuziqaa dhabamsiis. Yaa Rabbi laangee keessaa shiishaa dhabamsiis. Yaa Rabbi laangee keessaa farshoo dhabamsiis. Yaa Rabbi maastish laangee keessaa dhabamsiis. Yaa Rabbi aamiin. Ilaahii aamiin jaanii yaa Rabbi narraa qeebale. Yaa Rabbi aamiin. Lafaa miila feera isin irra haa buus. Nama irra masgiida kana keessa jirtan makka bakka takka hajji Rabbi isin haa geessu. Labbayka labbayka jennee yaa Rabbi bakka takka makka nu geessi. Ilaahiin warra masgiida irra keessa aamiin jenne kaabaa jala wajji Rabbi nu haa dhaabu. Boo Makka Kaabaa jala wajji Rabbi nu haa dhaabu. Rabbi Kaabaa jala wajji Rabbi nu haa dhaabu. Haadha manaa keetii wajji Rabbi si haa geessu. Ilmaan kee wajji Rabbi si haa geessu. Rabbiin namaan fedhaa Rabbi siin haa fedhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ta nuti hin ja'iin Rabbitti nu haa guutu. Du'aa irra hambifne Rabbi ni beekaatti nu haa guutu. Waan diinii duniyaa tolu laangee keessa wali Rabbi haa qabu. Rizqiin dur isin hin barakatin mee guyyaa har'aa Rabbi isin haa barakeessu. Mee warri har'a masgida seentan jijjiirama qabo mee amma gizee galte Rabbi si haa agarsiisu. Micciirama moo jijjiirama barbaanna moo nuti? Warri jijjiirama barbaadu mee waa hunda Rabbi haa jijjiiru. Miskiinummaa Rabbi nurra haa jijjiiru. Waan diinii duniyaan taane hunda Rabbi haa jijjiiru. Laaggizee mana keetti galtalaa miskiinummaan jijjiiramu Rabbi si haa agarsiisu. Hunda si Rabbi si haa agarsiisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Qalbii namaa as keessaa hunda galtee Rabbi si haa fayyisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Aamiin yaa Rabbal aalamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbal aalamiin. Yaa Dhal Jalaali wal Ikraam. Yaa Arhamar Raahimiin. Aamiin aamiin. Allahumma salli ala محمد وعلى آل محمد. السلام عليك. Jiddumaanuu waan dhaaban tanan dheereessi xumureetiin jira insha Allah. Ummata keenya kan midhaa Saudii keessa rakkachaadhaa jiranii jammaa ustaaz Sheekh Anas keenyaati nu dhaammatanii mee warra Saudii Arabiyaa jiruu isaan saniif du'aayii godhaa jiranii obboleewwan keenya kan rakkina shakalaa irra dhaltee ciisu jirtu taniif daqiiqaa takka qofa harka ol qabdaniif insha Allah. Warra ijoollee teenyaa, hawwan keenyaa, obboleewwan keenyaa shakalaa irra ciisanii biyya Arabaa keessa rakkachaadhaa kan jiran sanii, wallaahi qalbii bareedduu tana osuman laaffanne gaa namoota keenya rakkina san keessaa Rabbi isaan haa baasu. Rabbiin ni harkaa ijoollee teenya rakkina keessaa Rabbi isaan haa baasu. Yaa Rabbi, ijoollee teenya tan Saa'udii Arabiyaa keessa rakkachaadhaa jirtu, mana hidhaa jirtu, arrumaan tana Rabbi haa baasu. Furmaata ijoollee sanii amma Rabbi nu haa agarsiisu. Yaa Rabbi, ni agartaa, yaa Rabbi, ni beektaa, ijoollee teenya dhiiraa keessa yaa Rabbi keenya nuu baasi. Yaa Rabbi, ni agartaa, siituu beekaa, Saa'udii Arabiyaa keessa yaa Rabbi keenya nuu baasi. Yaa Rabbi, hidhaa san keessa arrumaan tana yaa Rabbi keenya nuu baasi. Hidhaa bakka hundaa keessa nama keenya Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi, nama akka malatti hidhame yaa Rabbi hunda yaa Rabbi keenya nuu baasi. Yaa Rabbi, ijoollee Saudii rakkina san keessa yaa Rabbi man nuu baasi. Amma Rabbi isaan haa gammachiisu. Qalbii teenyallee Rabbi nu haa fayyisu. Aamiin aamiin. Isin warra akkana nama aamiin jedhu kan Rabbi isin haa milkeessu. Ammoo guyyaan irraan tanaa kun gaa guyyaa seenaa moo guyyaa sheenaati? Akkasi kadhadhabdilleen akkasi beekee yaaqi. Arra katabadhaa laal. Qalama dahabaatiin barreessi wallaahi. Arra du'aa irraan tanaa kana qalama dahabaatiin barreessi. Bar moo nuti foon keessan yaaqi. Nuti bar wanni kana du'aa goonuuf isin osoo hin ta'in bar lubbuuf goona bar yaaqi. Gurraa miti gurraatti du'aa nu goosa bar kanatti. Maaliif miskiinummaa biyya teenyaatiin feene kaa. Waan biyya teenyaaf hin taane hin barbaanne, wanni kana nu goosisu nuti ambanuun seenaa nuti foon keessanii bar. Biyya namaatiifuu akkana duguuggannee kadhachuuf jirraa bar nuti. Ammoo teessan tun gaa foon keenya isinii muru jira wallaahi. Nurraa gadi ugguu kana du'ee goonu kana. Hanjamaan seenaa wallaahi. Nurra oolan faa kajettu Rabbi si haa qajeelchu ati. Nuti akkana oollee akkana bulluuhu isin duubatti illee itti jirra, guyyaa immoo akkana Rabbiin wal nu gasse kana yaa nu keessaa illee dhumtu gammada yaa mee yaa. Dhageessanii mi? Likki keessaaniif keessaan aamiin jettanii. Arra gizee mana galtan du'aa irraan tanaa kana qalama dahabaatiin naa barreeffadha. Qalama dahabaatiin, qalama ziqiyaatiin naa barreeffadha. Kadhaan irraan tanaa wallaahi lafa hin buutu duuba. Laal, ilma namatti hin kafanne, Rabbitti hin kafadhe. Du'aayin guyyaan isiin qeebalamtu jaan. Namni kadhatu kunilleen if harkatu. Namni kadhatu yoo ofitti hin gammanne du'aayin hin taatu. Nuti fi gammachuu irra matarraa hanga miilaa gaggammanne wallaahi. Mataarraa hanga miilaa gaggammanneeti kadha jirraan bana gurraattii miti gullaal gurraan nu jira gurraami gurraattiin nu jira kalaas. Akkasi beeka. Saniifuu namni aamiin ja'uus.